وركين على مناطق ينفتني هم وفني زينهم هاي أبو تقرتي سي إنسان قرتي بربانة سي كبورة هذه كم بندرات في فمية كلام ايوه خلاص اما يشوف نقد اسمع ما عرفت صاحب نجيله اريد انت جاسو يجرني خلاص يسيفون يسلچو ميلا تكسي جاسني بيو تكسي فون خلاص ما ركن جرو انسي فودا اني مويسي فودا چو بيو تك ياتني بيو تك كلفونا نكاي سي هنا وتكركن جرو يا دغاري كديتا برويو كيا تنتاتي نوبيت مري جرا اسين ايغا جرا اسين ولي غلان نولي ولي غل جرو وتكركن جرو ايه جيبي وتكتي كيس غلان ما ركن جرو برو نكاي سي هنا وتكسراتنا يلا خلاص بولو أرجعنا نياسا دليني شيء كوبسيني وانا كنا نيانا شيء نفيبر نقد خلاص لا تشوفوا رأياني بورو منك كذي بورو منك كائنة في بورو ما دلقة يا كان أبو جو دلقة يقولون تدبيس يا تاكو كوبسيني يا كوبا يا أركين جو نياسا دلقة بيزا دلقوني بيكا بروستي ما هو تكين تاني بيك كان أبو ركوت كان سامي سودا كني ركوني جو جاني بورو ما فونا Agi om hilate thane jiran dalaga ega dalaga abo wan dat mure jiran ya fune jarti salgan ne jarti ابو مال جيش نبي يرومي كدرجي سدينار كابوته افرفا بيچ سجرا مان سدي غوته سدينار كابوته برا كيسارا نو نغا ارتغا نغرتو سدينار كابوته ها افرفا بيچ سجرا اما كيس اكرار كاته يا ربي غومديكا كاجايباتي افرفا كابوته كان سرا بلستيرتا انغو بسم الله لا يبيد كان يتغدد انيله ددبه مته درانيات امبيچ سوسو غرتي Ninde kan duri bar ninde ka amma wana ka durani ka way diramti kunun dinar ka gubate jallisa kana raho guya hunda ka tin kam lo jati bune o mal hiwaju sanan ma disu de na musu de na ni funa no yasre ka gubate tri de bella ayye mana siresta
Ayyee ana fidee dhufanii daddabe ana bira dafee nyaata qopheessaa. Ayyee. Juusa illee dalagaa. Ayyee. Daddabe tati nyaata qopheessaa seegaa dafiti dubartoota fidi qofa. Amma fidee dhufa. Fiigi fiigi. Ayyee. Achitti irraa bareedduu adda jira jettee beekadhu moo. Akkuma dura olii galle. Ayyaa daddabe. Daf. Nyaata qopheessaa. Wanta teera. Teera. Teera wani keessani. Teera. Badiitan naa wayya magaala naa wayya moo diimtuu naa wayya. Diimtuu isa wayya na fakkaate siin xiqqoollee fakkaate diimtuu wayya. Kanaafuu diimtuu sana naa wayya na. Dhufanii jiran. Kottu teera. Teera. Akka wara ta'a. Saya boleh tulis. Tak. Aku mana kisah ni tidak kan? Tak. Aku mana kisah ni tidak lah. Abu Said. Ya, lah amal aku sini dan dia sini. Said. Kisah mana beri kita di kota? Aku sini untuk pada kali itu beri jawab area kia jawab apa? Si, aku gonti. Ila. Umawata ka sodati mana keessa meeshaa baay'ee jira laal argaa kanneen laal kuffaan majlisni isaanii kun maallaqa gaanu bita waan ta'eef hunduma isaatu laal mutuut goonee asii baanee argaa isaa dhoofnee mataa dhoofnee gurgurannee tuqna gara biraati atummaan hin sodaatin laal akka nutti naqaasinu seeraan taa'ila bakka laal argaan irree duulaabbiin irree hin jiraati laal waan akka laaptooppii adda addaan kun irree hin jira mul'utu goona hunda isaanii takka nambisnu waan takkitti. Lala cikino duulaabba kanneen kana keessa kan duulaabbi achi jiran isa keessa maallaqni irreen dhabamu sirriitti harree ta'u yaanaasi. Tole yaada bareeda. Dhugaa itti yaada bareeda sirriitti jedhi dhufe laal. Isinirraa turee miti dhiifama. Loori. Dhiifama ta'a. Omaa rakkoo. Dhufanii. Dhufan Salaamu alaikum. Maaleykum Nagaa. salaam. Naguma Jirtanii? Baga nagaa. Tan jara. Achi siqnaati. Iddoo teessu dhabde. Akkami? Naguma. Nagaami? Gaarii. Jirtanii? Yes. Nagaa? Bareedu jireenyi simbira maal fakkaatu? Simbira maal fakkaatu? Nu birallee bareeda. Dubaras bareeda. Maatu sarree qaataa du'a qadaa qopheessinee isinii kun jirra. Taaksii dhabnee karaatti zahamaan irra hin jira. Kanumaaf turre. Akkasuma kanallee baasii mee gidduu kanaatti miidhe. Namiidhame? Namiidhe. Akka biraa akkamisin? Naguma Dalagaan akkami? bareeda. Kalaas baatanii amma kontiraataa? Baanee Amma booda hin deebitan? amma boris. Rabbuu isin hin deebisin? Rabbuu achitti hin deebisin. Mana kontiraataa sammuu rabbuu hin deebisin. Maal godhan? Achitti azabamtanii? Amma kana baasee mee miidhamte. Achitti hin deebisin. Amma laaqana qopheessee jira. Ka'aatii waa nyaannee kaanee dachaanee haasofna. Har'aan tan ni kaa'edha nu lachuu. Akkuma bilbilaan walii galle sanatti wal fuunee waliin jira. Amma ishee kabira deemna nyaata keenya ishee kabira deemna. Akkuma bilbilaan waliin haasayaa ture sanitti har'aan tana ni kaa'edha. Achi booda waliin jiraan. Waan akka sodaatina. Tole. Amma ishee kabira deemna miti nyaanni. Kaawaa nyaannaa. Amma kaawaa nyaata waa nyaatanii. Nyaata bakka. Nyaata. Akkanatti. Oh, dume. Nyaata akkanaa kana nyaatanii beektan nama fakkaata. Na jala alatti kan jirta. Maal oolan sira hangaf marra laalanii cimti yeroo waan hundaayyuu. Dhugaa. Maal isin yaada balamuree? Enggak. Kana hunda eenyu dalage? Kana hunda numaaf dalagdani? Isin waan Baay'ee mi'aayaan. Eenyu dalage? Ana dalage. Ana. Sillachuu Anatu dalage. dalage. Oromoo ta'a sillachuu. Anatu dalage. Sige miti ana dalage.
Kun sillachuu an dalagdani fakkaate. Nyaata mana nyaataatu fidamme. Laa. Mana dalagi. Anatu dalagi. Atummaan. Tole. Ana dalagi. Saan filame? Fidanne uummanni nu qoban jennee itti dhiisi. Ullaayama. Homaa rakkoo hin jiru. Nuti isin bitaa waan barbaadan guutuu. Uffata homaa waa takka hin qabnu nuu bibbittan malee. Isinii binna rakkoon takka jiru. Har'a isin binnaa. Har'a binnaan bi. Tole. Isin gadi baatanii nu bittanii dhuftanii. Nuyi xiqqoo dadhabnee waan jirruuf. Nyaata fi. Ofirraa ciisna. Nyaata fi. Ofirraa ciisna. Tole. Amma jeeqa bira leedhee dhufnaa bira. Sheeka bira boruu dhaqna. Boruu miti. Har'uma jeeqa finne. Har'uma jeeqa binne. Ni kaa isin finne. Har'uma dalagaa eegalla. Tole. Amma waan dhuydee maal isin finne maal barbaadde? Homaa waa takka hin barbaachisu nyaanne dhugne quufne. Isin ga'e wanti hunduu? Kalaas edennanuma har'a osoo nutti galgalaa'ee har'a wajjin bullee haraama akkamitti hin taane edennanuma nu walii gallee duruu yeroo baatii mee hojjaa soone isin maxxalamaa jiru. Kanaafuu dhaqnee har'a sheekanii finnaa asumatti isinillee hin taasisu nutti gaffuunee akka namni illee isin argine bakka jalaa baddanne. Bakka jalaa baddanne isin qaban isinillee badidha. Sheeka finnee nikaa isin hiina har'uma. Anillee isiidha, inni siidha. Walii galleemi. Warra keessanitti illee bilbileetiin hin himna. Nikaa kennallee hidhanneetiin uffata waan uffatanii waan jijjiiratan amma jala binnee isiniif hinna. Amma jijjiirataniifi waan samoonii kan uffatanillee guutuu isiniif hinnaati. Hamma sanii hanga sanii yoo keessa waa qabaatan baalxoo keessan kana gurraacha kana isin jibbine ofirraa baasati. Bashannanaa nu eegaa mana keessa. Manni amma booda manni keessanii manni keessanii waan isin jibbuu tokko hin jiru. Ijji qabtan keessanii manni. Har'a booda isin haadha mana keenyatti manni keessanii feetan algarra arafa feetan taphadhaa. Amma nu uffatallee isin finne sheekallee finne dhufne nikaa isin hiinu edannanu. Nu yaasi amma dachaana akka isinitti akka muka oofne taphataa yoo barbaaddan laaptoopillee ni jiraati. tiivillee mana ofirraa intarneeta fayyadama. fiilmillee mana intarneetillee guutuu jira. Shaaworillee jira yoo barbaaddan. Haadha dubbiin amma yaa bilbilu telefoona. Dafi amma dhageessa. Waan tokko waan hin yaadatintu jiraate. Amma deemnetiin sheekii finnee dhufnee achi booda immoo uffata mallaqa gurguddaan hin binnuuf salphaa jima argine kana harree dhufnee iddoon wajjin bullee jenne boru jechuudha. Ufii isaaniitti waan waggaa dheeraa dargan dubartiin biyya alabaa jirtu warratti illee mallaqa hin erbitu mallaqa guddaa qaba yoona kanaafuu irraa fuuna churgoon irraa fuuna mallaqa illee. Mallaqa irraa fuuna jettaa? Jaruma argatuun kennaa guddaadha. Jarumaa yoo finne nikaa hidhee nu wajjin jiraatu nu fayyadanuuf. Dhugaa keessa sunillee fuudhanii jiraatu nu fayyada. Asitti lafa waan asirra waan dubartiin waggaa dheeraa bara akkana toorira turteetti dubartiin dhiyaaramaa bara argee irraa fuudha. Nuti wajjin bullee isin jarnuuf taatii maal irraa gootanu dubartiin baay'ee jiraamti yoo barbaadu. Kanaafiyyuu waan jarri fiddee dhufte jechuudha. Waan hanga raajanii mana xalabaatitti kaa'attee jirtu. Churgoon irraa fuudha. Ati mallaqa irraa fuudhee tole booda maree nasa booda sun namni as dubbinee jechuudha sheekamaa ni ibsa. Keessarree amma sin eessa geessan? Ayyan daddafaa toon kottaa manuma sin hoggaa sen nu argitan san jirra. Meeshaan baay'ee waan ta'eef makiinaa guddaa saffidaati kottaa. Meeshaan hedduudha meeshaa daddafaa ilaa. Hayyee. Kee daddafeeti gurguruu qabi telefoona kee akka dagan akka goota suuta laaptoop isa fuudhee hariirame daddi.
dee meebar. Hai, irra fari. Rafu qabani mee jeekin. Jeekin mee rafu qabani. Dhugaan keetti dadhabuu oolan yoo rarrafaa jiran. Tiyya sanfaan jaaladha yoo uffata kanneen bitee yoo godhattee qaama isiisin wajjin kan laalu. Nama toltee bareedee. Oole tiyya sarara deemaa jiru uffanni kan ajaa'ibaa kana Tiyya bareedee. Sheetichi booda dhufnaan. Dandanuma laali dandanuma ni kaa'etanii. Idan waa bareeda. Aseen. Majlisa kiyya. Argaan bareeddu eessa jiran? Laaptooppii kiyya. Ija kiyya moo? Laaptooppii kiyya. Ija kiyya moo nama qullaate? Laaptooppii kiyya. Meeshaan kennaa sare. Ati agartaa jira? Ija kiyya moo? Waa dhuyine jirra siine? Waa dhuyine? Akkuma keetii uummata kan jiranii. Waa dhuyine moo ija kiyya moo? Laaptooppii kiyya. Laaptooppii kiyya. Argaan kiyya eessaa suura? Eessuma? Maal raftaree? Argaan jiru. Asiin tolee rafta. Manni kun waan qabne asiin tolee rafta rafetti. Maqaa jaraa eenyu hin jedhasin. Eenyu hin jedhan. Dubara lamaan manni kun akkam ta'e. Kan osoo laliseen. Uummata akkamii kaa'amna finnaatu. Kanallee qullatan bisan. Eessuma rafuu deemnaarra. Wayyoo wayyoo. Kuunillee hin jiru hunduu hin jiru. Agammaan rafaa kun. Hin jiru hunduu. Wayi meeshaa kennu nama kana kennu. Meeshaa yoo barbaadan asumatti ittiin galanii akka fuudhanii fe'anii deemanii. Mana jijjiiramu akkam ta'e. Eessa jira argina. Aboo dhaqoo waliin rabaa. Bareeddi waan ta'e dhuftanii uffata sibiilee beebar. Maal uffata eettayyaa kun jiranii? Aboo yoo fedhan asumatti ittiin galanii maal godhanii meeshaa guuranii barii. Dhaabadhu laaptooppis waa meeqa of keessaa qaba. Dookumentii meeqa achi keessa jira. Anummaa maaluma ta'uuf ajjeesu qaba kanaan. Dookumentii jechuun dubartootuma qullaa ka'anis ergasanii kamallaqa itti nyaatu ga'e. Gibii geettu akkana godhe. Mallaqa meeqatu achi keessa jira achi keessatti galmaa'eetiin achi keessa jiru mallaqa meeqa. Simaan tuyi dubartoota qullaa tambisaa ka'eetiin qullaa doomis. Rabbi qullaa isaa bisin dabasi. Amma maal godhuu qabna kana. Amma ka'eetiin mallaqa dubartoota irraa nyaataa turtisan baase. Ammuma kaanee akkuma deemnee firaash takkittillee waan ta'an bitannee deebinee rafuu qabna. Ni jira. Amma kana buufatii bitanna. amma booda dubartii yoo duutee biyya jala awwaaliman itti dhaabamuu yoo ta'e. Safara isaanii kun karaa Kun hunduu saawaa kan keeti. Kun hunduu saawaa kan keeti. Saawaa keeti. Isin bira dubartoota hedduu fi dhiira hedduu dhufa. Kanaafuu dubartoonni sun dhufuun isaanii oolu yookaan immoo hattuu taate asillee hanqataniiti. Namarraan isinirraan deemanii nama hatuu deemani. Yoo akka isaa argitan nuu qabaate. Abshir. Hidhaan nuu eegaa. Yoo akka isaa asii dhufan. Abshir. Waan barbaadan kafallanu. Suuraan isaanii kunoo lamaan argitan tana. Kanuma asirra jirtu tanaa wal fakkaatte haa. Hai nama biraatillee fide moo suuraa akkam. Hingartuu kun mucaan tokko ammis hin dura bee. Mucaa waan sobuun see'uu elloon dhuguma haasawa. Isallee akkana godhanii karaa dubartoonni sun hattuu kana. Akkas taana magaalaa waliin geete jechuudha ifa. Hin danda'amne kanaas. Yeroo hin qabne malatti qabuu dhabu. Kontiraati jirraa xalabaa jirraa xalabarraa baane rakkannee maal taane dhibamne jedhanii nama hedduu akkatti itti taphatu jiran. Namatti goonee qabsiisuu qabna. Nullee ijoolleen dhiiraa gowwaadha bakka hunda addunyaarraa. Dubartii arginaan akkuma nu beekani. Gisee dubartii takka fa'aa godha. Nama argine amanna. Kanaafuu taa argine akka amanuun akka amanneef warroota badii akkana dalagan yeroon umrii yaraa gabaabsuu qabna. Ber irma ijoollee kana barbaannee baasuu qabna akkam. Kunniin hagaas dhuftu teessee eeguun qabu. Hojjettoota kan kee guutuu barbaadu qabna isaa. Olii gayyaa'anii suuraa jaraa maaliif gidaaraan baattillee Inumaa taappellaa tokko laxxafuu qabnaa ijoollee kana baasu. akkasitti taappellaa maxxansaati. Barbaadaa nu qabaatu tulee akkanaa tanniin. Abshir isinummaan kaffaltaa keenya seeraan kafallan. Suurrachiin tokko hin jiru. Nuti isaan baasu nu dhibdu. Maal isaan jennaan bar ifiifuu miilaan nu barbaadanii dhufuun ni malaa beekadha. Kanaafuu yoo isaan miilaan gama keenya dhufin deemnee barbaanna miilaan deemnee barbaanna kanaaf jabaadha. Nuti jabaadha. Jabaadha isinis.
Sana suuraan isaanii jarkanni ni beektaa? Ni babbareedan kaasila. An babbareedina isaanii miti abboo rakkanni yaaniiti karaarraa mana xalabaatii bayani. Ayyee. Akkasii rakkanni yaanii iddoo buluu dhabne maal iddoo taanu dhabne iddoo biyya kana namni beeynu hin jirtu jedhanii akkasii mana seensise. Ayyee. Beektaa haati manaati yallee mana hin jirtu. Ayyee. Namumarraa akkana karaarraa fuudhee galeeni mana seensisee biraa deemee osoo hojjiteennu
xiqqoo mataan dhukkubee qilleensa keessaa dhufnee aduu keessa deemaa turre jedhanii waan mataa qoricha wayii nuufiti jedhanii nu baasanii beekte. Achumaan anillee nama rakkate jedhee karaa irraa fuudhee galeen manatti amma eega dhukkubsatan jedhee qoricha wayii bituuf gabbaa'e. Yoggaan bitee deebi'u nam tokko mana hin jiru. Meeshaa manaa qabnu hunda guuratanii. Warqiin manaatti iyya naftee hamna uffanni isii hamna. Masha kuwan jettoore. Abbooy waatu na hafe isin jedha waata akkanatti hambifne uummanni. Isin maktaba keessa nama baay'eetu dhufa. Yoo akka tasaa dubartiin lamaan tunni yookaan hattuu ta'uun tumala beeytanii. Kanaaf akka tasaa ammallee deebitee zoortee gara keessan kaa dhufuun isiin hafu waan isin barbaaddannatu kakaadha. Jara tana laalaa kun suuraa jara kanallee laalaati na qabsiisa. Waan isin barbaaddannatu kakaadha. Garuu nuti gartee si isaan gartee barbaannee si qaburra ati gama fuulduraatiif ofuma eegi ilaali. Ofuma eeguu santu si caalala rabbi si haatiisu. Ofuma eeguu san si hoyye. Of eegi. Hattuu jala abbumaa ifee qabee gadhu. Amma si galee of eegu ilaali jabaadhuuti akkasiti waan haaree yoo dhageenye siif bilbilaa. Lakkoofsa kan kee as kaa'i suuraalee jalaatillee asirratti asirgi cumarratti. Abo. Akkuma argitu. Maal ta'ame? Mana keenya akka bareechineeti. Soofaan ka jiru akkana bareede. Kanallee kottu laali. Akkuma argitu. Bareedee jira kana. Kottu sanis laali. Kunis akka argitu. Bareedee jira madam. Algaa keenyas tolfannee waa hunda sirreessinee jirra. Kufaalee guutannee jirra kan jala hatan guutuu dhugaa keeti. Amma akka gootu qabnu waan goonu. Wanti hundi guutame. Guutannee jira amma. Kanaaf namicha gabaabaa san bira argite. Laabistoorii kan ta'e. Eewwa. Isa bira inni angoo dubartiin xalabaa jirtu nu haaftu nu feeru. Kan tuttuqanii. Kiyyibduu olii gad deemaa dhaqeetiin xalabarraa baay'attee nu soqnaltee. Hattuu hunda olii qabnee bareedduu isii kan tuttuqamin argite. 0-0. Argite dhugaa baan tan tuttuqamin laalchisnee laabistoon midhanii gaafannee tan tuttuqamin 0-0 ta namni ijaan lallaalin ta ijjitti hin godhatin ta harka irraan babba'een ta hidhiin tuttuqin ta akkasii sanniin jennee deemee babbareedduu isii ani ifatti illee filannee kurfaan kuullee guutuudha filannee amma fuunee jiraachuu qabna malee mana akkana bareechinee jiraachuu hin qabu. Dubartoonni sun nuti jenneetiin abdii guutuu hin qabnu. Abdii wayiitu murru kan abdii kun ammuma dhaqnee haa filannu. Isa bira deemnee babbareedaa dhabnu achi dhaqnee nu yaas. Sena, eenyumee isaan ollagime. Tole. Sena. Maal ajamtan teettanii teessiftee jira kan. Ajaa'iba. Maali nu beektanii? Isin beekuu osoo hin ta'in barra dubara akka keessanii kana namooti beekaa barra namni hin beekne hin jiru. Haajamtanii gaba keenya dhuftanii wanni isin haajamtaniifis ni jirtiya. Isinumaa ijoolleen takka. Osoo gara dalagaa keenyaa seeniin duramee waan dudduudan nutti himadhaa waan dudduudan maal isin haa ta'u mikiyaattu isin haa ta'u moo asiira gurguddaa isin haa ta'u moo gosa akkam isin haa ta'u mee himadhaa. Omaan hin barbaachisu galatooma omaan barbaanne. Dirqama dhuguu qabdan gaa osoo gama hojii teenyaan seeniin duratti otoo gartee waan dhuftaniif isin hin gaafanne dura dirqama dhuguu qabdanii. Egaa akkas ta'e shaayii nuuf haa ta'u. Shaayii. Aboo shaayii fidiif mee deemi shaayii. Shaamuu dhuydanii akkasitti haasoo eegalla. Asuma mee xiqqishoon eega nin deebi'a mana fincaanii dhaqeeti. Intaa
namtichi kun waan nama shakkisiisa maaliif akka waan nu beeku tokko nama sodaachisaa akkaataan isaa dhugaa jette nu yaafeen jaarsa maallaqa wayii qabu wayii akkaas nu baasu inni shayii feetanii maaliif feetaniidha naan liqimsanne waan kun akkeeski akka tokko ta'utti jira Hoflaa tabadhaaga. Taphachuutti irraani. Hoflaa tabadhaa. Mucaan kun shaayii isin finneen qabma? Finneen. Meeta fi kun dhuftee shaayii dhuftee. Mee akkasuma dhuga. Barnuti shamarran akka keessanii kana miilaan deemnee barbaannaa bari isintu barbaadee gama keenya dhufe malee shamarran akka keessanii kana jechuun nuti miilaan barbaadu turre miilaa yaanii bakka isaan jiran wanta isaan jiranii baasuudhaaf barbaadu turre garuu rabbiin alhamdulillah miilaan isinummaan barbaaddanii gama keenya dhuftan alhamdulillah galata rabbiiti. Yaa ta'u eegettan nurree maktaba kana barbaadutti hedduu xaarree jirra. Ayyee fida. Anan jedhu nama dubartoota barbaadu hedduun jiraachuun oolu sin bira. Nu bira hedduudhaan inuma qindiidhaan deeman lama lamaan qindiidhaan deeman. Akkaan siin jetti shaayitti itti nayixee maasa seeraan. Ammoo waan gootu jara kana nama isaan barbaadu jiraati birciqqoo irraa guuriiti geessitichi raffisiidhaan haarafanii nama isaan barbaadu jira ammaan bilbila. Amma jarriif hin beektu jechuudhaami. Fin beekaniimi? Ammaan bilbila achi geessi birciqqoo harkaa guurii raffisi. Tole. Akkasii kun olaal bareeda goote haarafanii. Quufaa hirriba nutuu fagootti isin barbaadu turre gama keenya rabbi isin fide. Alo? Jarana? Haa gama kiyya dhufaa jirtaniiyu? Haa inuma gama laafistoorii keenyaa dhufuu deemtaniiyu? Dafaa koottaa ammaan tana. La yeruma dhuftanii sappiraayitti isin godhuu barbaadeeti dafaatuma koottaa meeshan amma dafaatuma koottaa. Laal jara isin jettan lachuutu isinii qabnee jirra. Qoricha shaayii keessa nayinee raffisnee jirra. Odoo isaan hirriibaan kaane amma dafaa koottaa amma dafaa koottaa osoo ijoolleen tun hirriibaan kaane. Waan keenyaas fidaa koottaa dafaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Uftanii wanti yabaan kinna qaati. Amma jira lameen fuudhaa deemaa. Amma fuudhaa deemaa. Galatooma. La fuudhaa deemaa. Waan ittiin himu hin jiru waan ittiin himu. Kanniif meechi laale kanniif. Jarwaami. Isaan. Rafanii. Rafan. Bareeda goota. Hidhame. Hidhi tolchi. Hayyee. Hiitee. Akka of hin beekne mana galchine biyyee itti rarra. Eessa nu harkaa baate. Maskoota. Kaasi fuudhi baachise. Maskoota. Makiinaa hudduu duuban dhaqe. Hayyee. Yalla. Ana irraa dara guutee maamti. Kaasi. Waan jettu sila wanti raqaatan. Mana fincaanii seenne hin ulfaatti. Wanti raqaa kam. Yalla. Kaasi hop. Bareeda gooti. Ewa kalas amma itti cufne gad. Kaamsiree akka feetu waan fedhan haa ta'an asii akkasi kun. Hayyee. Jaraatam seeni kana seentan. Amma mana galchine biyyee itti rarra biyyee. Natu irraa dalagaa dhiisisii jedhu. Biyyee itti rarra. Tuulee sana baguma argamte. Irraa dalaginaa miti ijoollee sana hin dhiifu. Baguma argamte. Meeshaa keellatan hunda hattee ammallee qaanfatte yoo akka nama hedduutu hattee miti. Ni tumna ni saqqallaayyuu. Infuuna yuun dhiisu gadi. Jaartii godhanna reen. Jaartii godhanna ila. Wayi nu hatti ammallee. Inatti.
Ani waan amanu kana amma. Jaalala barsiisnam. Jaalalaan garafnam. Uummanni waan jaalala bare natti hin fakkaanne. Uummanni kun hanna bare malee mi'aa jaalalaa hin barre. Dhiirri tun miskiina bara. Nama guyyaa tokkicha argitee maal jettee manatti ol galchiteetiin waa isiniif hinna jedhee ni biraa deemne. Nuyi kun baga waan dubartii argina. Ay dhiira tanama. Googuma kennaa beekun nu ga'a. Hattuu hunda qabamne. Seen. Hattanii akkanatti maqaa nu nyaatan meeshaa kenna hunda hattan. Seen. Hattu nu hattan. Seensis. Hai. Seensis. Hattuu. Hin qaanfatanii. Talabaa jirreetanii mi suudanii? Maal isin kakkoota hambaa meeshaa hambaa mee hambaatan? Maal isinii godhame? Wanni isinii godhu maaltu jira? Hattuulee hunda. Hattuu nu qabnu tan. Indahii dhiijume afachuu ni gaafanna. Maali kana hunda eessatti bartan hanna akkanatti? Indalagattanii isin. Waan nyaatan dhabdoomaa satan. Rakkannee tanne hojii akkanaa nuun jaalannu baay'ee jibbina irrakkanne. Irrakkattan. Maal rakkatan waan isa rakkisu maali? Namoonni jala dhukkubsatee dafa maallaqa ergaa nuun jedhan. Nu gaafattanii maallaqa isin kenna. Ijoolleen akkanaa maali haruma dhufanii nuun jettan jenneeti sun. Maal rakkoo qaba? Haala caala. Maal rakkoo qaba firri keessa yoo dhukkubi firra keenya miti. Hanna haga hattaniitiin maqaa keessa dhufu nyaatanii maqaa warra keessanii nyaatan. Yoo nutti himtanii nu isin qarqaare maal rakkoo qaba? Mallee inni tuulaa jira miti. Dhiifama balleessaa guddaa balleessa. Amma maallaqa argatanii mee? Argannee jirra. Arganne ergineef oo barbaadan sinirree tan sin jala aanne dalagnee sin deebisna. Dhugaa eettamu. Dhugama rakkattaniiti moo? Dhuguma rakkannee ta'e. Dhuguma rakkattaniiti moo? Rakkannee ta'e. Ani garuu waan natti fakkaatu. Yoo dhugaa ka rakkoon tuni manuma nama hundaa jirtiiti. Yoo dhugaa ka rakkatan taate ka nus obboleeyyan qabna na fakkaata haadhiif nufi. Egaa dhugaa kan itti taate. Isin silaa maa akkasii nu soodamee taa'amu osoo. Dhugaa nu jaalatanii turtan moo isin kijuma duraan kan nuti wajji yeroo san baasisa hunda haasaa turtan mana dhala baay'ee. Baay'ee sin jaalanne teessan onnee tanarraa nu biqilte. Kijibduu. Dhugaa. Ni kakattanii? Ni kakanna. Nutti heerumtanii ree? Hin heerumne. Dhugaa jettanii? Kakattanii heerumtanii? Hin kakanne. Amma booda nu nattanii miti? Sin hinannu hinannu. Dhugama rakkattee na fakkaata ijoolleen tun. Osoo akkas ta'e gargaarra nutti himatanii. Ni qarqaara turre barra rakkoon qabu ture. Ijoolleen miskiina waa nyaatan beeloftan moo nyaatan? Waan nyaanne beelofne jirra. Nyaanne? Maal isiniif hin narree? Waanuma ta'e waanuma jiru. Waan nyaatan finnaa fira gayyaane? Ijoolleen tun miskiina nyaata finnee fa'aa dhufa. Kalaas isin lammata waan badaa yaadina tole? Kalaas nyaata asuma finnee fidachaa. Mana gadii kanaaf finnee dhufu. Jiran meeshaa kun tan duraan isin dafnee guurran. Kootu kana dhiisi mana san laallamee kootu. Kuffaana daddaati hanga absiisan jaala. Badee akkam goona akkamitti baata. Maamma kootu qabi dafi. Wanni haadhee biirusin jedhee dubartii amanuun eega isiin duute booda awwaalanii abdii jala amanu malee mana akkatti hin amanu. Ol deebine teennet dalagaa jennaan nyaata asumatti. Dhugaa keetti yaada gaarii. Eessa dhaqan? Qulqulleessaa jirra. Qulqulleessaa jirra. Eessa illee hojjetan? Qulqulleessaa jirra. Qulqulleessu jirtani? Qulqulleessaa jirra. Isinitti hojjettuudha bara. Akkas taanaan bareeda ka. Qulqulleessu jirtani? Cimtuu isiniin kun qulqulleessu jiran dhaabbu eegi. Qulqullina jara argine. Tolcha ati qulqulleessa. Qulqulleessu jiran. Oo qaba. Isa maal fidire? Kuni wanni fi bara. Isin kun awwaara hulgumu jirtaniimi? Akka awwaara gadi. Awwaarri isin gara ulaa akka gadi baaneef. Gaddeebisu. Qulqulleessi tolchi. Tolchi qulqulleessi. Qulqulleessi. Tolchi qulqulleessi. Asitti maal isin finna? Waan si qulqulleessu. Akkatti ittiin xaramu. Suutiin dalagan sii fida. Gar eegi tolchi. Dami fidi suuta toli tuba. Ai inda darbi suuta lama gai. Suuta lama gai. Keeno. Warri kiyyaa horii halee isin haadha horii guddoo eegaa jira. Eewa.
هم بس ولا تقول لك ولا هذا ولا سنجوا ايه درجات درجات ايه كاسه بريت ليك فوت شنت بيتي كان لي شنت بيتي سنت لي بلكونه على سنس درجه لي كل سيفني ما نكن نقول ويرا ولا كان انتم كل سيف حتى تو ثاني اما سيرت بيت تقول لي وجو كان يرا كان يرا جدود انت مبي يا دبري سيرا ada bukan nasiran انا تجي سيجر وانا ده بيبان جارنا كان ندير نبي ولا كان سيرا كل في كل في كان كان ارجع بدل سيرا ده سي سكر كان ودا ادي كان بربيان مان كده انا بابا هو يونيتي تكو قبلي نديكو كبنيتا اك غاف كان بي قبيني كان بوتو نديكني انت ام طوري كان نور اديكني تعرفوا يا دبري ايا درجات اما غيرنا ادو كوتا يا جستني يا اكيد كوتا كراسي تاسي لا درجه كوتا كفانا شينا mana bincani kanalle kaacharulle toichari ka jasbota انا بيجاري نكا دبا Anjadu nuti ammana maal sin balleessina akkatti nu qixaatan kun mana qulqulleessina jennaan akkatti nu qixaatanii cubbuun sodaatanii sin. cubbuu yette cubbuu isinuu saraanne kayroo lama guutuu nu ga'oomstan نقوم بيرا كنتني تيمبر نقوم دني نيدا كتني Amma dhiqaa jirti. Anan jedhu si akka jarri nutti taphattee kanatti godhuu fi qammalaan shuguxii kinoo achitti argine kana sodaachisnee wanni annurree nu taaftuuti lubbuma keenya asii baasu godhuu fi qabna akka isaan nu godhan kanatti irraa dalagna akkatti nutti taphatanii nuyi maal jedhe wanna asoosamaa qabnu qulqulleessuuf hin yaadne duratti oole. بتايو Hah? Dikujitani دكاجتني دكاجتني. بشانو نامي Bishaan akkamii? بشانو Amma dhugdumu. Tole. Ayya. Arganne. Shuguxiidhaan uumaa shuguxii waa takkaan barbaachisu. Yeroo biraatiif taate ture. Bishaan fidinaa jalatti godheetan jira. Shuguxii maali miti bishaan as keessatti godheetan jira qorrisa. Haalas tuni. Ide Jalato Dalas devi qulqulleessi. Tole. Maal eegale? Siifirra bishaan qorraa bareeda tokko. Galatoon. Laphee si qabbaneessa. Ani dhoobanne. Lakkee dhugi dadhabdee jirta. Dhuguu ani dhoobanne. Dhugi takka. Deebi gara dalagaa maal asirratti? Dhuguu dhugaati. Hai. Ka dhoobate saba dhala dhoobate? Si
Kota nama di kubisiam to koma tikenera mubuti jira shubuti fili to kuchara ulfi fudane yana dafne yalla to amma kaafe balkoona sun darajaa qulqulleessanii biyya itti rarra buqqee itti kaasna qabetti waan isaan nu godha irraa baasna boon dubbatu maal ta'e mucaa Kobai, boleh fi kulfi rafu tani gantola. oh maal ta'e mucaan maal ta'e boon Alkol kam. Kabar kam. Fili kun fili. Fili kun fili. Sikin, go one thing. One thing tabatin. One kana ma futan. One kana ma futan. Ifida. One kana ma futan. No you twin one. Bas kulfi. No you twin one. No you twin one. Boleh rafu fi. No you twin. Askena dua kana. One kana itu kim. Asinnya. One twin. Asinnya. One kana ma futan. One kana no you twin. Boy puno. Cheese ka digere ke derko. Cheese puno. Cheese na pera ke digere derko. Cheese. One kana chicken. Alka ke ol. One kana chicken. Dem chakke fi. One kana ma futan. One kana ni tabatin. One kana ni tabatin. One kana ni tabatin. One kana ni tabatin. Itu mati no, one kana demu beda ba. Abora disa. Ustian. Besar le beda gurat ta. Ustian. Anak kesan dega. Dem. Lambat. Dem udah bani singgena. Dem. One sana pakai dem. Uranan dem. Dem beda dem. Ustian. One sana pakai. Ustian. Rabbu majari na roll kan. Ustian sinna. One sana roll kan. Ustian cisa kiri aketi. Simba faci sorry. Gara-gara sudah. Tole. Aci gara-gara. One sana roll kan. Gara-gara. Ol gara-gara. Aci gara-gara. Tole. One sana roll kan. Rabbi ni soratu. Narra kami. Masih roll kabar. Masih roll kabar. Masih roll kabar. Nuji jiram tu. Sebut Masih roll kabar. sebut. Sebut. Malu. Jole sebut. Jule mana? Ini sih deh. Nah ya bu. Ini sih deh. Oh. Ini nih. Maharashtra. Ari irade. Irra itu. Mari. Itu dia wajib. Atmana. Dubaron ni sebuti buat tadi. Narra kami ni. Dua orang shift. Bukan anda cuma ni. Durala ni. Ezra. Sebuti kami baik. Ezra. Sebuti kami. Atma tak ada. Kuti tak kau dah ada dia ni. Dia ni juga. Bukan. Sudah dia ni. Nanti ni. Itu kami baik ni. Nanti alat kau. Dubar tu muka wala arkam masih kidin. Tay nu fiti. Gatai nu fiti. Gadim baik ni sendiri mana? Tay. Iwan kan suku dia harga kami sendiri mana? Aku bawa nanti. Suku dia harga kami. Lagi Ezra. Duri ya dah. Yo itu ada orang tinaran. Handa kabarate. Yo ini rukas lihat ni beti. Yo itu ada orang tinaran. Ega dia orang lagi di suku ni kamate. Yo itu ada orang tinaran. Itu kan Situ na tu kera. Situ na tu ke. tukar fete awak lagi di sana. Mana ada? Hah? Syukuti deh. Ada apa syukuti deh? Hah? Syukuti kau aja. Lapa kasar. Alhamdulillah. Kasar tadi. Ini ke sana. Ya, ke. Kasar cepat. Alhamdulillah.
Akkasaanaan bareeda kota. Jarattiin asitti kinoo markaza mi'a bituu seenaan nuyi jalaa banne amma jalaa banne. Bareeda amma osoo jirri gabbaanii sin barbaadin damnee gallaroota noo ta'anis hin gala. Manni keellee asuma naannoo kana beenaan galla gara mana. Ati jaartii qabdi ayee waliin jiraatta. Waa takka hin qabu waa takka sodaatin haa beenaan anuu fara kottaa malee. Kota. Kophee keessan asuma baafadha. Asii baafadha kophee. Seena madda. Kophee baafattanii os seena. Kophee maal baafachiste ardiin qullaadhaa bar. Ardiin qullaa haga xaragee torbee takka qofa torbee takka. Torbee takka. Urga xaragee torbee takka seena. Torbee takka. Ayyee akkam manni bareedu. Hin bareeda. Algaan illee bar algaa chaayinaa rafchiise beekaa. Chaayinaa rafchiise. Mee bareedu meedhaan. Baay'ee bareeda takkaan argine argaa akkana. Televezyiinni kun ammoo Ameerikaa dhufu. Doolaa ammoo Jarmana rafchiise. Kuni moo? Eegaa. Bannee yaa rabbi har'ammoo mana akkamii dhufnee ati asii nu baase maal fakkaata manni isaa aduun taatameesi. Taphadhaa kaasaa muka hin haadha. Maaliif barbaachisa? Maal barbaachisu kinoo taphachaa jirra. Taphadha turre. Taphadhu taphadhu. Taphachuu jira. Taphachuu baattu maal faddaan miti. Alhamdulillahi rabbil alamin yaa rabbi kee garanni isaa gahu. Anaa takkitti dhabee kophaa kee waggaa meeqa jiraachuu ture. Rabbi lama gubbaa gannamus. Innaa jechuun waan akkana kana yaa rabbi yeroo takkatti dubartii lama gubbaa gannaa buusuun bakkuma inni naaf illee jiru kennaa jechuun yaa rabbi garanni isaa gahu. Sanuu babbareedduu akkana tana akkuma jalli kontiraataa baatee jalli gannaa buusu yaa rabbi garanni isaa gahu yaa. Dubartiin mana kana hin jirtu? Adda kee jirta? Dubartiin mana kanaa miti. Ganduma kana keessa guutuu odeemu dubartii ijaan galu. Anaa bar yeroo meeqa dubartii ijoollee kanaan arguuf hawwii guddaa qabu rabbiin siinii kana. Dubbannaa biraan dubbata. Nu jaarsa qabna. Ijoollees qabna jaarsas qabna Oromoo mana si faana dhufnee bar akkasitti yaadinati. Jaarsa eessaa qabdan? Biyyarraa qabna. Eessaa qabdan biyya qabnaa jette isaan amma booda dagatu. Dhufaa jira. Inni dhufaa siin dhufa. Dhufuu baatee san amma booda takka biyyaa baate san achuma dhiiftee biraa baate amma booda isin lachanu jaartolifi. Maal jechuu keeti? Nuyi jaarsa barbaadnee dhufnee bar jaarsa hin barbaadne. Barbaaduu baatee jechuudha. Namni mana kana dhufe guyyaa an asii gabbaate malee mana kanaa bahuu hin danda'u. Bahuu hin danda'u? Maaliif? Nyaata illee taatu wama an isinii fide nyaatan. Waa hundaa jechuudha. Kana booda asii mana kana ulaa kana gabboon hin jiru. Algaan geessu algaan xiqqoodha. Eessa rafu? Ati eessa bulte mana biraa qabdan? Ajaa'iba qaba. Mana biraa qabdaan jette? Mana biraa manni biraa hin jiru. Manni kiyya kanu nu sadanuu asumarra rafu. Nuugaa bal'aa lafa. Asirra? Asumarra rafu nu sadanuu. Ammaaf us jettanii ofirraa teessan. Ala beektii waan jettan isin jedhu. Mana fincaanii immoo deemu yoo fitan ulaa kanas hin banadhaafi garas gooteeti manni fincaanii boqona jedhu. Ala gabbaa jettee ammoo kana inumaan yaadeen abjuudha. Hin danda'amu boobu. Karaan ittiin baan inumaa amma booda inumaan jirtu. Abjuu yoo taate malee. Hin jirtu? Inumaan jirtu. Dhuguma itti obboleetti hin qabdu, haadha hin qabdu. Nu asii ammaa yaa'uu barbaanna. Omaan qabnu maal nurraa fitanii omaa waa takka hin qabnu. Nuunnaatu obboleessa. Gannuyaasi akkami gannuyaasi jetta kennaa rabbi sanirraa naa kenne na gannaa buusa. Osoo inumaa baa isin jedhee isin baasu safuudha cubbuu akkanatti ni beektaa.
Amma bayeeti nyaata isinii fedhe dhufa. Nyaanni ani isinii fide kun ammoo nyaata ispeeshaal. Miidhamtanii yoo akka jaawatan qaqalluudha. Nyaata ani isinii fide nyaannaan ni gaggabbatan akka ajaa'ibaa kanatti nyaata addaati. Isa isinii fide dhufa akkasii taphata. Hammaan dhufuuf televezyiina kana baradhaati laalaan eegaa. Ammaan alabee nyaata isinii fide dhufa. Dubartiin maallaqa yoo tolchanii seeraan itti cufatin namaan baragattu. As keessaa bahuun hin jiru irra. Inumaa gannuu yaas jettiisa dhiquma illee hin qaafattu. Akka goon hin jiru meesin jedhi maal akkam goon. Eebanni kun gurraachi nu nyaata hin nyaanne inni dhufnee nyaatanne. Mee afatti televizyiiniin banadhaa ereessunoo akkamitti baratame. Eebadee abbaa kun mana akkamitti dhufnee argamu. Mee afatti kalatti baanu. Facha siin baana. Eebadee abbaa kun dhiismee kun irra sibiila qaba karaa alaa. Akkam goona. Akkam goona. Omaa wani goonu jiru. Akkam goona. Inni dhufnee nyaatanna. Saluu kophee baafadhaa ilaasitti. Inni dhufnee manni qullaadha wanna tanuu hin jiru boo. Akkam goona ijoollee sun amma wanti bilbilan jala kaasti. Natti bilbileeti dadhabe. Dadhabti bilbilee. Bilbili. Taphachuu jirtanii? Taphachuutti jira. Isinii fidee dhufee jira nyaata ispeeshaal ajaa'ibaa addaa kana kan isin fufurdisu. Maal shaatarree maal walii gadi deemsa? Nyaata isinii fidee malee waan nama nyaatu isinii fide isinii fakkaate? Miti bootaan akkasii ga'uuf si galaase. Bootaan akkasii ga'uuf. Hoo dhagaa bishaan kana. Ana qabatu. Qab. Qabadhu. Hodhatis. Hodhatis. Qab. Ati soor. Qabigaa. Isa kanaan maatii gootan irraa dhuunfistaniiti as keessa diddanii argan. Waliin mammartaniiti nyaata jechuudha. San booda akka ajaa'ibaa kan fuudhatan laata. Kan argitanii ni gartanii kan ganama tokko nyaadha, guyyaa tokko nyaadha, galgala tokko nyaadha. Akkasitti daal kana baasa akka isinis akkana nyaannaan akkuma kana fuudhatanii jechuudha. Isini galee garuu guddisuu qabdan. Bishaan ammoo isinii fidee jira guyyaa tokko isinii qabu. Ni dhugdanii jechuudha. Kun maayinni waan nyaatani akkumatti nyaanna. Kana nyaannee jiraanna. Kana nyaannee jiraanna jetta. Anuu kana nyaannee fi jiraadhani. Namni kana nyaate hin duudu jiraatu malee. Akkanatti moo? Akkanatti godhan? Siinin mee tolnaa galee jira jenne? Dubbadde hin dubbanne. Irraa quuqumsa nyaadda. Dinnaaniin ammoo qabattoo kanaan isin nyaachisa. Laki hin nyaanna. Achi booda dibnee waadannee akkam goona siif kenninamoo? Akki gootan waliin mammaartanii afaan kaachuu qabu. Achi booda ammoo bishaan isin jala jira. Dhageessanii?
dafaa nyaata. Ayyoo akkana kunuun amma cicciimtan guyyaa hundaa akkanatti akka takka nyaannaan akka ajaa'ibaa ibsanii jechuudha. Amaan alaa hojii xiqqoo yoo qabaate amma hojii san geessee dhufuuf isin ammoo algaa kana farrashtanii aftanii jechuudha. Huccuu keessan hundaa ofirraa yaasaati as keessa fannifadha. Hagaan dhufuuf qullaa keessan hansoolaa kana jala seenaati na eegaa hammaan dhufuuf dhufnaan waan biraa akka isinirratti hin galu dhageessanii jirtan. Yeroo an deebi'u ammoo huccuu takka akka isinirratti hin galu hammaan dhufuuf takka daarii kanaa raaftani takka ammoo achi raftu. Iddoon kun ammoo anaaf ta'a jechuudha. Dhageessee jirtu. Huccuu maaliif baafanna? San yoo deebi'e isin garsiisa. Ammasiif jechaan isin jedhe kana dafaatii hojii na hojja. Manni gara jiree aboo barbaadee isin dhabeeti. Ani meeshaa gurgurtan jedheetiin makiinaa qabadee isin eegu jiraati. Meeshaa maal gadi gurra meeshaa homtuu jiru namtichi iyyeetti kilo balbala nuti cufee tolu nuti taphachuudhaaf deema. Meeshaa maal qabu namtichi iyyeessa manni duwwaadha kilo. Huccuu yaafadhaan weegan jedhe mucaan amma gadi ba'e dhufnaan nu dhiisu. Daddafnu dhakka bide. Qoricha saniin akka gootan godhaatii of baasa. Nu dhaqqabuu dandeessu nuuf hin geessu jechuudha akkamitti yaanareen. Bakkana seentanii barbaadee isin dhabee bara. Guyyaa kan yeroo hundanuu argitaa akkamitti si jalaa banne nuti. Akkamitti nu jalaa baddan jetta. Deeme kalaas yaa boona feet. Maa inni kun salphataan isa haasalkoona nuti amma kinoo kunirra isin hin argine jechuutti jira bakkatti kun. Anan jedhe iddoo waan akka raffisaa daddaffi. Meefi dawaamaan kun yaa jiraatu isaan kanumaan ofirraa raffisna cinqaan hin jiru. Nummaan baga jiraata. Dhoksi tanaaf. Hin mul'atu. Ogaa. Mana keessa bishaan kana mana waan jirre kan waan dhuguufu tasa dhuguun gortee dhugin dabattee kan tottolchu dhugin kan tottolcha. Ilaa anan jedhu akka gootu akkuma nama uffatu makee. Sin jedhe akkasirraan beeksisi. Qophoofsanii? Maal abbootiin ni ijoolleen hagammaan hin qophoofne na taphachuu feete abbootiin ni silaayi. Hagammaa huccuu kana ofirraa yaa'an huccuu kana dhiitiin mammaati. Si eegaa jiraan gaati dhuftu toggaa dhufu yaasnayyeen. Tole akkas taanaan homaa rakkoo qabu. Walii gala. Dafaatee amma yaafadha huccuu ofirra. Ani immoo dubartii wajjin osoo walii argine baay'ee waan turee jiruuf xiqqoo ija namaa kanaa ni sodaadha. Isinirraa achi galee baafadha. Dafaa yaafadha amma. Dafaa yaafadha dafaa. Yaafatanii hanga ammaa baafanne maalitu ni naqo hareedhaan yaafatan dadhafa diddanii hanga ammaa hin baafanneemi erga diddane akka itti yaafatan ammaan isin agarsiisa. Dafa yaafata dafa. Dafa.
Ni abadan daba abadan. Usualla. Hamma allakau shan isri lakau. Daba ofra yaza. San yazu nan mo wala garamo. Mal modunni tudun kan. Ndada. Isiniyo humna isini kam jalan beitan sila jalan isa gitu. Daba abadan. Hamma shan isri lakau daba ma. Taka hammaan lakkaa'ee fitutti isinii deebi'e qullaa isin arguu baannaan har'a isinii dhumatee jira. Reeffi keessumaa kanaan bahu. Lama Irri mana kabasa mana kudi masa. Sadi. Sadi. Afur. Afur. Lama. Taka. Rinnuan na kawasan mati sila. Sagal. Shan. Deemnee ijoollee san dhiifama gaafachuu qabna. Cubbuun isaanii akkanatti nu dhiisu. Cubbuu isaanii ilaalchinu namtichi gurraacha sanarratti nu buusee tokko akkasii kaallitu. Yaada bareeda. Kanaafuu sheekticha bira deemnee too ijoollee san dhiifama gaafannee isaanitti heerumuu qabna. Ni kaan nu hidhanii. Sheekii kam? Sheeka kinoo ni kaan namaa hidhu san. Isa bira dhaqnee wanna hundumaa itti himnee too ni kaan nu hidhanii ijoollee dhiifama gaafannee isaanitti heerumuu qabna. Ijoollee sun jaalalarree hin beekanii qabeenyarree hin qabanii. Mana isaaniitirree bareechanii jiru waan ta'eef amala keenya bareechine ijoollee tanaan waliin jiraachuu qabna. Cubbuun isaanii kinoo arrarraa nu dhiisne nu faana jira waan inni nu godhe mucaa sun argiteemti dirri kiyya guutuu tokkichuu hin jiru waan tumaan inni nu tume sun yoomirruu nuuf laaffata. Kanaafuu deemnee sheeka sirriitti wanna hundumaa waan goone guutuu itti himne rabbirree dhiifama akka nuuf godhate ijoollee tanarree dhiifama gaafannee isaan waliin jiraachuu qabna. Kanaafuu dalagaa attoomaa kana dhiisne isaan waliin jaalalaan jiraachuu qabna. Dalagaan attoomaa kun keessattuu dubartiirraa hin bareeddu waan ta'eef dubartiirraa an bareeddu bultiidha. Kanaafuu sheekatti waa hundaa itti himnee dhiifama gaafannee ijoollee san waliin jiraan. Kai waa hundumaaf yaaddeemu. Tola.
Manni kana. Maal godhanii dhuftan? Sa'iid! Sa'iid! Nama dabalattanii dhuftanii ammallee nama sadii taatanii kabaraan aduu jirani. Sa'iid! Nu bituu dhufan! tasgabbaa'e nu isin fixuun dhufne dhiifama isin gaafachuu dhufne sheeka finnee too dhufne kinoo nikaa akka nu hidhaniif akka nu fuutaniif jechuudha. Dhiifama? Nikaa nu hidhattanii? Isintu nu hidha kinoo sheeka finnee dhufne. Sheeka? Isaan shee. Shugguuti mateen nu ajjeesuuf dhuftaniitiin mallaqa keenya fi nibrata keenya hundaan waattaniitiin ammallee sheeka fiddanii dhuftanii? Nikaa. Isin bar warra qabeenya keenyallee hajeetin shugguuti mateen addunyaa kanarraa nu dhaawamsiisuuf ka'etu nikaa hidhannaa. Amma nuyi dhiifama isin gaafanneerra ammanaan achitti hin deebinu kinoo sheeknirree dhufee jira. Isaa fuulduratti nikaa akka nu hiitaniif feena. Nikaa? Nikaa. Sheekota koota ta'a. Kana godha ta'a. Ta'a. Dhuguma sheekaara isin? Maal shakkii qabda? Shakkii miti. Yoo na laaltu sheekan fakkaaddu? Akkas jechuu kiyyaa miti. Sheeka hin fakkaata sirriitti fakkaatan sheeka nuu sheeka fakkaanna siffinnee miti. Sheekaa jedhaa baras taa'e. Amma salphiisaatii gara dalagaa na waamtanii nun deema. Akka nikaa nu hiitaniif sheeka finnee miti. Sheeka fiddanii? Sa'iid! Sa'iid kootu mee awwaalii wallaalee jira. Maaltu deemte? Maal taate? Nikaa boonaa kootu! Nikaa maal? Nikaa jedha. Nikaa. Nikaan kamaali? Dafii kootu! Nikaan kamaali? Dhaabara shukuti! Eessaa dhufan? Eessaa nama dhibaatanii dhufanii? Sheekota isaan. Sheekota? Maali kana Salaam shukrii alaikum. kan qabnu alaikum salaam akkami? Salaam alaikum. Naguma alaikum salaam akkamisi? Sheekota isin eeda? Nagayaa miti? Nagaa. Jala ni beektanii nurraa gayyaasa? Maali rakkina jira? Nurraa gayyaasa ni beektanii? Hayi amma isaan waa hunda himanii rakkoo jiru hunda rakkina isaaniillee beekanii nutu balleesse jedhanii fixatanii amma hundaafuu wanni isin aarsullee jiru irra kutaa isin kalaase nikaa isinii goona isaan amma nutu balleesse waa hunda rakkina isaanii na himanii jira. Rakkina isaan kun namallee na himanii kalee namni badaan tokko itti taphataa oolee sanis amma sababa saniif aarii saniif waan dalagan hundaa dhiifaman waa godhuu jedhaniitiin natti himanii jiranii. Amma isaan kaawaa hundaafuu dhiifama sinaa gaafatan isaantu isinif balleesse kaa ijoollee dhiifama gaafadhaa isin kaa Nu waan akkanaa ta'e numarraa hayaane. Lafarra nagaan gachanan. anatu damaan Lafarra nagaan gachanii. Isaan mana kan jiraa nama bishaan hin dhugu. anatu irraa masuula amma bas Damaanaa taatanii. ana itti gaafatama Lafarra nagaan gachanii barsee gosoo argatan. rakkoon hin jiru anatu waasii irraa ta'a Jettanii waasii irraa taatanii? anatu waasii irraa ta'a ani jedhe dhiifama godhaaf isin Eegeen takkalas. irraa ta'a Eegeesi waasii deemaa ta'a. anatu irraa waasii ta'a ta'a kootta ta'a amma wanni hafe asirratti isin hundunu hin farramtan waraqaanis barraa'ee jira wanni hunduu dhumate isin hunduu farrama amma kootta isin hunduu barraa'ee dhumatee jira wanni hunduu. Rabbi tokko sinaa godhu ana mana ariifadhaan deemaa hojii qabaa jabaadha amma isaan dhiifama walii ta'a isin nagaatti. Dhiifama naaf goote? Dhiifama naaf goote? Dhiifama naaf goote?